لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. أقول لكم أيها الجماعة المسلمون من الرجال والنساء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فارونك ربي كناتي ربي نجهن إدو كبجمتو في فيلمتو تنرتو نقبي فارونك ربي تيجا إرقا قبابدو إسني دبرسو هدادا إرقان سمالي يتن du'aa'iidha. Du'aa'ii filatamtuu jaalatamtuu bu'aa guddaa of keessaa qabduudha. Isin sun du'aa'ii tanaadha. Du'aa'un idhaa qultahu tashtaaqu laka aljanna kamaa tashtaaqu lahaa anta. Du'aa'ii waggatisii tana qaraate yookaan jette jannanni rabbii siif hawwitu haga si argattuuf jecha akka ati jannata rabbiitiif hawwitu yoo ati du'aa'ii tana qara'atte jannanni rabbiillee siif hawwiti. Qaala Jibriil alayhi salaam yaa Muhammad والذي بعثك بالحق لا يدعو أحد بهذا الدعاء إلا غفرت له ذنوبه واشتاقت إليه الجنة واستغفر له المكان وفتحت له أبواب الجنة فنادته الملائكة يا ولي الله ادخل من أي أبواب الجنة تشاء. أكن جد جبريل نجنين رحمن سر هاجرات إرجما ربي يا محمد والذي بعثك بالحق ربي دقى النبي قريس إرجن ككدي لا يدعو أحد تكون من كدته بهذا الدعاء دعاء تنان كدته كدته إلا غفرت له ذنوبه دليلين إساء سرى هرجات مليه واشتاقت إليه الجنة جنن نقر إساء تهوت مليه واستغفر له المكان إدون إني إدون أرارما مارتا ربي إساف كدت مليه وفتحت له أبواب الجنة بل بلون جنة إساف بنمت مليه فنادته الملائكة مليكان إسيامت مليه نفو يا ولي الله يا ولي ربي يا جلال ربي ادخل سيني من أي أبواب الجنة تشاء بل بلوان جنة سديتوان إرى تم بربادين سيني هكا قد التاجت ملائكة اتلالب ديران. والدعاء ها هو دعاء إسي دا تيونم تتشان إسي تنان كدتي maasiyaan isaa isa irraa harcaatee jannanni isatti hawwitee bootaan araarama isaa kadhattee balbalawwan jannataa saddeettan isaa banamtee maleekaan isatti lallabdee yaa waliyyii rabbii balballan jannataa saddeettan irraa tamafee teenseeni isaan jedhamu sun du'aayi tana akkana jetti du'aayin. Allaahumma innii as'aluka iimaanan daa'iman wa as'aluka qalban khaashican وأسألك علما نافعا وأسألك يقينا صادقا وأسألك دينا قيما وأسألك العافية من كل بلية يا فارج الهم ويا كاشف الغم فرج همي ويسر الأمر وارحم ضعفي وقلة حيلتي وارزقني من حيث لا أحتسب. Isii kana du'aayin akkana hinni isiidha. Yaa rabbii kiyya an si kadhadha jechuudha. Allaahumma inni as'aluka si qofa kadhadha. Maal akkanaaf kennitu? Iimaanan daa'imaa, iimaana dhaabbata, iimaana zalaaqii, iimaana fulla'a yeroo takka amananii ka kafaruun bira hin jirre. Wa as'aluka qalban khaashica qalbii ammallee si sodaattuu taate si kadha. وأسألك أكما سنة ملي سكت علما نافعا بكم سبو أبو ساته كم وكم ممن تعلم ولم ينتفع بعلمه نمني برتي علمي إسات فيدمين كنمني اللي سرا فيدمين هدتي أكسيمتي علمي وفي اللي اتفيدمين نمني نرى فيدم اللي سكت وأسألك أما السكت يقينا صادقا قد دابنا دقا يوكم مرنا دقا اللي سرا كده كبتا في مرقنا نديبمني وأسألك أمس اللي سكتة دينا قيما دين دابتا إرقت دابتشو دين كنا قد دابتا لا يبدل ولا يغير ولا ينقص. وكذلك أما السكتة. Aafiyaa wa as'aluka alcaafiyata, fayyaa si kadha, nagana godhuu, min kulli baliyyatin, cufu musiibaa halkanii fi guyyaa nama biraa fi addaa kamiyyuu haa taatu, ati naga godhuu nagana godhuu si kadhadhaa jedhe. Isa kana eegasii itti aansa du'aayii kana: yaa faarija alhammi, yaa Rabbi cinqii yookaan yaada nama irraa buqqisu, wayaa kaashifa alghammi, gammii namatti qubatillee akkuma san yaada nama hinjifatellee nama irraa buqqisu yookaan nama irraa kaasu, farrij hammi, yaada kiyya narraa kaasi, wayassir amrii, dubbii kiyya yookaan amrii kiyya naa laaffisi, warham da'fii, dadhabbinna kiyyatti rahmata naa godhi, waqillata hiilatii, dadhabbinna yaada kiyyaallee ati naa jabeessi, warzuqnii, hireen si biraadha ati uf naa hiri, min haythu laa ahtasib, boota an hin yaadanne, yaa rabbal caalamiin, yaa rabbii aalamaadha isa jedhu kana jechu du'aayin. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أخبر لسبعة نفر من الناس، namtichaan ammoo du'aayii kana nam 7f dabarse. Nam 7f du'aayii ammaa kana namtichaaf naf 7f share godhe. Wogga share godhu kana hammii yookaan yaada yookaan cinqii isatti jiru akka Rabbi isarraa buqqisuuf yaadee namtichaan facaase, haala niyyaan isaa qulqulluu taheen cinqii san keessaa Rabbi isa baasu malee hin hafuu jechatu dubbatama. Kanaaf hundi keessanuu du'aayii tana haffaztanii namas haffazsiistanii obboleewwan keessaniif akka dabarsitan amaanaa isiniin jedhaadha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.